namoonni ayyaana irreechaa kabajachuuf biyyoota gaanfa Afrikaa irraa irreecha hora Finfinnee irratti hirmaatan simannaan taasifameef gaarii akka ta'ee fi duudhaan Oromoon qabu addunyaa tokkummeessuu keessatti shoora olaanaa akka qabu himaniiru. Waan guddoo garree aadaa guddoo garree waan gara aadaa Oromoon guddoo qaddurii ka achi jiru waan Oromoon akan geettin seene kan maanta argine Oromoon kontinentii fakkaatti akka Afrikaatti gosa guddoo gosa aadaa fi jabeeffatte lafuu fi jabeeffatte horii fi jabeeffatte barannootu fi jabeeffatte magaaluu fi jabeeffatte akkanaan jabaattee deemuu jirti argine guddoo gammannee jirra waan guddoo barachuu jirra. Irreecha simannaan mooyyeel irra kaasee aga Finfinnee nu simatani baay'ee nu gammachiisa. Simannaa ajaa'ibaa uummanni kiyya na simatee asitti magaalaa tana keessatti guun Adaamaan ol deemus warri Adaamaa na simatanii warri Finfinnee na simatanii uummanni kiyya akka gaariitti na gammachuudhaan arra waan ajaa'ibaa siin arge. Lafqar hin beekne ani dhufuun kiyya harma Finfinnee kana dhufuun ardhuma. Naaqara guddoo gammade gos kiyya arge obboleeyyan kiyya arge lafti Itoophiyaa qarqar hin beekne arge. Irreechi ayyaana obbolummaa fi araaraa waan ta'eef waldhabdeewwan darbee ardii Afrikaa keessatti mul'atuuf furmaanni guddaan sirnoota tokkummaa cimsan akka kanaa ta'uu hirmaattonni irreecha hora Finfinnee biyyoota biroo irraa dhufan himaniiru. Mammaasii ka Kiswahili kan jedhu waan jedhu aacha'ee miilaan himtuma nami aadaa fi lakkisee nama seer garbootaa jedha mammaasii akkasiifu waan guddoo irra barata. Lafti akkisan beektanii Afrikaa countries-ni yookaan country hedduun conflict qabdi irreechaan kana gabuuf seetu kanami amma dhufee walii ho'ifatee waliin taa'ee amma achi waan qara dhabu qabuulleen ka conflict qabuulleen amma achi nagaa jedhe akkasiifu Afrikaa. Ka qara galati ka waaqa angalatiin galchi qara nama irreecha kana namum tokkotti yaade yoo waltille himan nam irreecha kan yaade jalqabe akki Oromoon tun walti dhufte wal baratte wal jibbuu lakkifte wal qabatte isiin duub jettu yaade guddoo galatoonfanna irreecha waan dassa waan nagaati waan wallan feesisaati waan wallan barsiisaati akkasi waan dassa arge irreecha. Oromoon amma walii galee guuturraa guutitti na gammachiisee jira bara dabreellee xiqqoo homaa jira arrafaa walii galanii gammachuu ajaa'ibaan na dhagayameen ja'ale.